Ik heb altijd respect gekregen. Baratoni dare kofi barsisoni kona kabaju turan. Wagga kan het garu haalli saaddetul. Darin kenya yanek illetif kopi god eture. Gargar sakkan goduna gafateni turan. Ani garu nandid. Yero kan het baratoni dare kofi barsistunti yanat kosu jalkaban. Directori kenya nou batajer ewane yadef isabran demi. Garu akka yadin tani. Jalinni akka akkana rattira wadamina tilagam. Sanaboda garaman an demi. Achis kada chunjal kabe. Wanti guddan na ya disukawu makaya hwati fulufina fidu wakate na te agami. Kwanad umfako ratti barsisa ko wajju waligalu kanandan do wakami takate in koran nagul. Matarure maatio storba kur alama, isa wanta na mwone akkanu gul ambarbaan nu akka saan ifkonu dubbatu nargadde. Wanti ngo chukabus kanu mature. Kun na mwone yo gari isin iftau baatan ille na mwota kabajun barbaaj saata usa argisisa. Kanaf dare keessatti ejjennoo ibsuufan murteesse. Harka baasee waa'ee ejjennoo koo dubbachuu akka hin danda'u barsiistuutti yeeyyama gaafadhe. Isheenis naaf eeyyamte. Barataan tokko harka isaa baasee gaaffina gaafate. Anis nan deebiseef. Barattoonni kaanis gaafachuu jalqaban. Daareektara keenya dabalatee barattoonnii fi barsiisonni kaan gara daree keenyaa dhufanii ta'anii dhaggeeffachuu jalqaban. Achis daareektarri keenya biirootti na waame. Rakkina keessa galeera jedhee waan ayyaadeef sodaadheen ture. Inni garuu teessoorraa ol ka'ee harka koo qabee dhiifama na gaafate. Mucaa daree koo gaaffii hedduu qabu wajjin waan mareedheefis gaafa sana gammachuudhaan gara manaatti deebi'e. Gaaffiiwwan isaa nan deebiseef. Mana barumsaatti qo'annaa isa jalqabsiisus danda'eera. Kadhannaa fi qo'annaa dhuunfaa gochuudhaan ija jabina maqaa Yehowaatiif ulfina fiduuf barbaachisu horadheera.